Hiriyyaan kiyya falfaltuun tokko immoo dhufti. Anoo isheen fedhu maalumaaf natti deemti kun jaarsi kiyya yonnaa ishee argu ijji ishee irra malee waa tokko irra hin jiru. Ishee malee anaan hin argu tasun. Gubadhe. Anoo isheen fedhu maal natti deemti kun calliste. Namni jibban beeku. Hai. Akkam jirta? Nagaa jirta? Nagaa keeti. Fayyaa keeti? Maali moo kophaa teetta? Qofaa mayaa taa'aa jira. Jaarsi keessa dhaqe? Jaarsi koo hojii deeme. Jirta kaa? Maal jedhee kophaa teessara? Jirta? Jira kun Nagaa. rabbi. Jirra akkamati nagaadhaan. Nagaa kooti maali bilbilan kaaftu siifis bilbilee? Bilbila kana bilbilatti baay'ee biiziidha. Ijoolleen guddisaa akkuma beektu. Waa baay'eetu jira. Maal jedhee manni maal akkasii min qarqar gooteen qulqulleessitu Manni maal ta'a? Mana maal qulqulleessaa? akkasii? Mee taa'i buna sii danfisa. Jetteere? Maali of rakkiftee garuu? Maaliif ni xirooftu mana ofiillee qulqulleessitu? Kanaafuu jaarsi isii na dhiisee na laala isii dhiisee na laala lakka. Galatoom. Ishii galata. Akkamii fi jiruun akkamii? Jirra kun mee akkamati ijoolleen kee naguma? Ani nagaa kooti maal ani ijoollee isaa fuudhee maatii koo ganaa ijoolleen godhannee nuyi. Akkasii. Kararraa dhufa beektee mana fincaanii deemuun barbaade. Silti asumaan deemee. Qulqulleessaa jirta moo? Qulqulluudha deemee. Sii garaasa. Jireenya koo diiddeetti darbuuf ijoollee maalan qaba jetti. Sii godha akkana guddiitti naftu. Tola fayyaa abbaa manaa sii kennee ta'a amma qabban. Eeggadhu. Har'a sii godha. Har'aa booda lubbuun kee biyya lafaa kanarra jiraachuudha. Furtu. Maal booshinti beekin keessan immoo yeroo mara akkuma xiraayetti dawaan bittuu fi Taa'i buna. Na dhuga. Maali immoo iyyuu birciqoo achi jalatti konkolaate maali mana kee hin qulqulleessitu ati? Dhugi kaa buna ho'aasa. Nan dhuga. Buna ho'aasa gaariidha jedheen danfise. Hayyee akkami jireenyi maal fakkaatte? Jireenyi kun bareeda akkuma ati argitu kana ijoollee mana barumsaatti gaggeessee hafuura baasachuuf osoo hin taa'aa jiruu dhufte. Jaarsi kee horii hadha eessa deeme maali? Jaarsi koo hojii deemeera akka hojii qabu hin beektu. Misaadhaaf hin galu? Hin gala misaadhaaf. Bareeda. Amma buna kee dhugiiti gara manaa deebi'atillee anillee hojiirraa. Maal ofirraa naariyaa jirta moo? Anuu hiriyyaan qabu si jedheetiin sitti dhufe. Sammuu taa'anii taa'uu keen jibbuu baay'ee si jaalladha. Ka'ee misaa jechuuf kan jiraayyuu malee qofaan ta'e naan jetta jedheen. Qo'ee ani gaafii tokko si gaafadha. Yeroo hundaa yoo na argitu xiqqoo akka nama aaruu tattaataa maal rakkootti jira moo? Lakki anis hin jaalladha. Ati hiriyyaa koo kan dhugaati. Maaltudha? Afaanis sobaa nama fakkeessuu kana. Maal immoo maal taatere? Garaa koo. Garaa kee wayi miskiina too. Maalo jaarsa kiyyatti na bilbili. Jaarsa keetitti si bilbilaa mee qoyi maalo eessa jira bilbilli? Gosh. Boolla nama gaffa geessitee hin qotinii jedhee Oromoon uumamaa kun dhageesse. Ati dura boolla naaf qotte ofii keetii baddee jirta. Buna keellee achumatti dhugi ishee.